Arrabse. Sirgoo hadaraa. Eenyu jedhanii maqaa isaa Addisuu Araggaa. Addisuu Araggaa aangoorra bu'uu qaba. Namni madaa teenna jiituu tuqe aangoorra taa'ummaa. Kanaaf sun nama haati isaa Amaaraa cufa arguu hin dandeenye aangoorratti. Na'am. Nama haati isaa Oromoo arguu hin dandeenye. Nama 50 50 arguu hin dandeenye. Waan kan taateef Addisuu Araggaa. Keessanuu waa'ee sulletti ammoo Shimallisillee laa itti hirmaate waliin jirti, yoo inni dubbatu waliin jirti, ammoo Shimallis hin jedhu. Addisuu Araggaa ka haati isaa Amaaraa saree aangoorra bu'uu qaba. Sablinaan ammallee sareedha. Nama biraatu dabalachuu dandeessaa? Nama bira ka dabalachuu danda'u keessanuu Abiyyi, qashin sun cuf nama guure kan Abiyyi. Abiyyillee yoo inni qashin sun keessaan baasin isallee akkasuma qeerroon biyyaa. Isallee hin barbaannu. Isallee hin barbaannu. Aye. Yoo qashin sun keessa baase immoo isan barbaanna. Yookiin nama madaa ta'e jiitu tufe akkam jenneeti nama kennannee fudhanna, saba kennannee hin danda'amu. Hin danda'amu. Hin fudhatu. Akka naannoo Oromiyaatti keessatti suni aanoleen madaateen sadii calaan kun madaateen. Na'am. Afaan Amaaraa inni dubbatu sunini, nu afaan Amaaraa sunini durii iskuula hirree nu jijjiirsisaa turan, maqaa isaanii gabrummaa Minilikitaa nu deebisuu fedha. Nama 50 50 deebu kana nuti hin barbaannu, nama ifaa barbaanna. Nama ifaa, karoora dansaa ifaan hojjetu, ka ibsaan hojjetu, ka sabboonummaa qabu barbaada. Addisuu Araggaa haati isaa Amaara dhugaa. Dhugaa haadha isaatti Amaara, kanaaf Amaara gargaara. Alamuu Simee, Alamuu Simeeti inni nu Amaara lakka. Addisuu Araggaallee Amaaruma. Amaaruma, cufti isaanii Amaaruma. Kanaaf akka naannoo nuti Arsii hin jennu, Gujii hin jennu, nu Oromoo. Ani yoo gosti amma fakkeenya an Gujii. Ani hin dubbadhu kun Gujii. Gujii keessallee warra Bulee Horaati. Haa taatu ammoo biyya keenya hin jirru. Biyya ambaa jiru. Biyya ambaa kana keessatti maanti nu baase, biyya irraa maanti nu baase? Alagaa. Alagaan sun eenyu? Amaara irraa tokko nu baase. Amaara irraa tokko. Tigreen kalee namni nu baase Amaara. Nuti waan Amaaraa dubbannu malee waan Oromootu hin dubbannu. Waan kan taateef nuti dhimmi keenya dhimma Amaara ilaalchisu malee Amaarti godanya keenya illee miti, nama keenya illee miti. Nama duri harma nurra ciraa ture. Nama nurraa kutaa ture. Tokko isii arguu hin dandeenye. Ka bakka sun obboleeyyan teenna Kuush, Somaalii fi Somaalii waliin jiraannetti nu irra jira. Amma Somaalii ammoo nu feetee galchite, Amaarti ammoo harma nurraa jirti. Miila nurraa jirti. Hidhaa keessa nu adabdi. Waan kan ta'eefi akkuma goota keenya Taaddee Birruu fa'a, akkuma goota keenya dhabane Nadhii Gammadaa fa'a, akkuma goota keenya dhabane Waaqoo Guutuu fa'a, Jaarraa akkuma Abbaa Gadaa Jaarraa fa'a. Abbaa Gadaa fa'a, Na'am. akkuma sunuyi ilaalcha sunti hojja isin deemte, ilaalcha sunti karoora sunti hojja isin deemte baay'ee hamtu, baay'ee nama gaddisiifti. Warri haati isaanii Amaaraa akka Alamuu Akka Simee nun fa'a bulchine immoo hundaafuu akka warri haati isaanii Amaara akka nun bulchine. Akka nun bulchine. Bas. Warra haati isaanii Oromoo ka Oromoo isaaf nu gadi dhufan. Kan waan ta'eef Abiyyiilee yoo qashiin kan if keessaan baasin aangoo nu lakkisa. Aangoo yoo qashiin kan keessa if keessa nu baasa. Yoo ammoo lammaa achi baddalee adda xayyiba sabboontuu achi baddale, nu Oromoo keessatti nama lama callaa namni nuti sabboonummaan beeknu. Adda xayyibaa Hassaniitiif Lammaa Magarsaa. Yoo Lammaa Magarsaa buuse, ka Lammaa Magarsaa buuse, ka adda xayyibaa buuse, nuti aangoon keenyaayyuu amantamummaa qabu iyyuu Oromoo keessatti ta'anna amanamti imaaniyyuu qabu. Maaliif nuti aangooyyuu harkaan qabnu, ilmaan Amaaraatti harkaa qaba. Kan ta'eef mootummaan Itoophiyaa kun Akka nurraa. Akka nurraa adabsiise Abiyyi hojja qashin kana nu keessaan baasin, chaafuu tan nu keessaan baasin, qashina amma akka waan qashina haranii gadi dhufanii qashin kana kaan alamu simee kan jedhanii kaan ka haati isaa Amaaraa gadi dhufan. Warri kun cuftu warra waliin nyaataa turte, horii takka waliin nyaataa turte bara. Dhuga. Alamuun simeetiif inni uumamaa gargar hin jirtu. Kana waan taateef seeraaf seeratti haa nu buusu, haa nu adabsu. Abiyyi hojja warra kana harcaasin. Isa mataa isaatu hin barbaannu. Isa mataa isaatu hin barbaadu. Horii fistaan keessatti galatoomseen jedha, eebbifama.